الحمد لله أهل الحمد والثناء المتفرد بالعظمة والكبرياء، أحمده سبحانه في البأساء والضراء، وأشكره على السراء والنعماء، يعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فالتقوى للمؤمنين ملاذ وللعاصين لواذ. قال الله جل وعلا: إن للمتقين مفازا. أمة الإسلام، جاء في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. Obboleeyyan Islaamaa, gorsi har'aa kuni gaaddisa yoo'aa'u caayaa hadiisa nabii keenya alayhi salaatu wassalaam, hadiisa sahiha Muslim Abi Hureyra irraa odeeyfame: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Caayaa hadiisa kanaa jala jiraanna yeroo gabaabaa hanga khutbaa. Mu'mina jabaatu mu'mina laafarra caala. Haa ta'u, hundinuu khayruma qaba. Eega maqaa mu'minummaa irratti wali sharrake, hunda keessa khayrumaa jira. Mu'mina jabaatu mu'mina laafarra caala. Jabeenyi asitti baanu kun jabeenya maali? Jabeenya xuunchaa moo? Jabeenya humnaa moo? Jabeenya sibiila kaasuu moo? Jabeenyi kun jabeenya kami? Sun akkuma jiru ta'e, jabeenyi Rabbi namaa kenne dhoorkaan qabu jabeenya iimaanaati. Jabeenya aqiidaati. Jabeenya murannoo qabaatuuti. Jabeenya beekumsa shari'aa keessatti jabeenyaati. Jabeenya bilchalaati. Jabeenya muuxannooti. Mu'mina kanaatu kaan irra caala. Uf birallee dabree namallee fayyada. Balallee yoo dhufte dhiibuu danda'a. Mormuu danda'a. Luuhii isaa badirraa dhoorkuu danda'a. Kheyrii irratti dhoorkuu danda'a. Waan itti kenname ajaja guutuu danda'a. Uf birallee dabree nama biroollee fayyada. Mu'mina kanaa irra caalaa jedhe. Kana hunda irra jabaa waa sadii ta karaa namaa tilmaamu. Nabi sallallahu alaihi wasallam jechuma sadii qofaan waan milkiin duniyaa fi akhiraa isa keessa jiru, waan namni duniyaa itti milkaa'u, akhiraa itti milkaa'u, jiruun isaatti toltu, duuti isaatti toltu, waa sadii dhaaman. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. Waan si fayyadu irratti xiyyeeffadhu, irratti bololi, futuni, waan san argatuuf, waan san milkeessuuf wareegama kafali, itti cichi. Waan si fayyadu irratti cichi. Waan duniyaa si fayyadu, waan akhiraa si fayyadu, waan diiniif si fayyadu. Waan diinagdee fayyadu, waan hawaasummaa fayyadu, waanuma takka ta bu'aa sii buusu, shari'aa wajji faallaan ta'in, waan san argatuudhaaf itti cichi ja'a Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ihris alaa maa yanfa'u, barbaadillee hin jennee beek, irra bololii, irratti cichi, waan san argadhu. Wanni irra si fayyadu irra xiyyeeffadhu. Yoo amrii wal dorgomte, tunis kheyri, tunis kheyri, tunis kheyrii taate, ta irra si fayyadu irratti wareegama kafali, ta irra si fayyadu irratti yeroo tee baasi. Hedduu ilma namarraa namni waan isan fayyanne irratti yeroo isaa fixa. Waan isan fayyanne qofaami, waan isa rakkisu, waan isa miidhu, diinii fi diinagdellee miidhu, hawaasummattillee miidhu, maatummarrettillee isa miidhu irratti namni yeroo isaa fixe lakkoofsa hin qabu. Bakki kasaaraan itti buute as. Kalaamni, yeroon, hujiin bakka sadii qoodamti jedhan. Takka hujii si fayyadu, takka hujii si miitu, takka hujii sis hin miine, tasis hin fayyadne. Takka hujii si miitu, takka hujii bu'aa sii buuftu, takka immoo hujii humallee siin goone, humallee sin goone. Hujiin sadeen kana. Hujii tanarraa hujii bu'aa sii buutu tanarra xiyyeeffadhu. Hujii rakkoo sitti fiddurraa fagaadhu. Hujii immoo humallee sin goone, humallee siin goone, ta teessee yeroo tee gubdu, ta akkanuma amata si lakkooysiftu, jiruu tee dardarummaa si harkaa fixxu, hujii san firraa eegi. Ta nama darartu ittuun dhiyaatin, ta si fayyaddu itti wareegami, ta miizaana lachuu hin qabnellee itti hin dhiyaatin. Hujiin sadeen kana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hujii sadeen kana nuu dhaaman. Ihris alaa maa yanfa'uk, waan si fayyadu irra xiyyeeffadhu, wareegami, baradhu, hojjedhu, tattaaffii godhu. Namtichi Nabi Muhammadin dhufee sallallahu alaihi wasallam, mee kheyrii garii naa dhaamaa jedhaniin, ta'malu wa tanfa'u nafsaka jedhaniin, hojjedhu ufuma qofa fayyadi jedhaniin. Yeroo garii yeroo ati ufuma qofa fayyaddu jiru. Yeroo garii maatii fi nama birollee dabartee gargaaruu yeroo dandeessu dhufu. Yeroo gariin ammoo hamatuma kee qofa danda'uunu darajaa guddaadhatu dhufa. Uf fayyadi jedhaniin. Yoon hin dadhabee yoo jedhan, namtichi ka ajaa'ibaati. Ara'ayta in ajiztu an ba'di al-a'maal. Yoon hin hojii tana dadhabe yoo ergamaa Rabbii, nama hojjetu gargaari jedhaniin. Tu'iinu saani'an, namuma tokko ka hojjetu gargaari jedhaniin. Nama guddina barbaadu, nama hojjetaa jiru gargaari jedhaniin. Yaa ergamaa Rabbii, yoon hin tanallee hin dandeeyyoo, namni garii ajaa'iba qabaa beeku. Yoon hin tanallee dadhabe hoo? Qaala takuffu sharraka aninnaas, hamtuma tee namarraa qabadhu, sunuu sii sadaqaa jedhaniin. Hamtuma teetiin naman tuqin, harkaan naman tuqin, afaanin naman gahin, teetuma namarraa qabadhu, tanumaan taa'i jedhaniin. Yeroo garii yeroo ufuma qofa danda'uunuu dirqamaatu jira. Matuma kee qofa danda'uun, isin amma warri as jiru, matuma kee qofa yoo dandeesse, waan sanii alaa Rabbi sin gaafatu. Gaafa jaartii fi ijoollee gargaaruu dandeesse, sunillee ni'maa tokko. Guyyaa tokko immoo inshaa Allah firallee haadha abballee guyyaa gargaartuu dhufa, atuu niyyaa qabdan. San ta'uudhaaf ammoo har'a akkanarra deemuu qabda. Qajeelfama sadeen Nabii kana sallallahu alaihi wasallam qajeeloo xiyyeeffadha dhagaa. Ka duraa, waan si fayyadu irratti bololi jedhan. Ta lamaanii, Rabbii keetiin gargaarsifadhu jedhanii. Bololli kiyyaa fi tooftan tiyyaa fi ciminni kiyyaa fi kee humaa fiduu hin danda'u. Wasta'in billaah, Rabbi irratti irkadhu, Rabbi irra uf kaayi, Rabbii keetiin gargaarsifadhu. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Allahan gargaarsifadhu. Rabbiin gargaarsifadhu, itti cichi. Hujiin qoftiin gahaami. Gargaarsi Rabbii si wajji jiraatu qaba. Tawfiiqni isaa si wajji jiraatu qaba. Tumsi Rabbii keenyaa nu wajji jiraatu qaba. Waan goonu hunda keessatti. Maal jedhaniin tarra jabduu? Waan dalaydu irratti illee laffaatee, akka gaarii wareegamallee kafaltee, Rabbii keetilleen gargaarsifattee, kunilleen gahaami. Gahaa miti. Hujii qabde san itti fufuu dandeenya. Walaa ta'jiz, hin dadhabin, hin hifatin, uf duuban deebi'in, hujii eegalte xumuri. Sadeen kun walii qindaa'uu qaba. Hujii eegalte itti fufuu qabda. Arra kana eegaltee boru takka utaaluu, arra dhaabdee boru biraa deebi'uu, baatii dhuftu utaaltee eegaluu, baatii tan fuutee dhaabuu. Akkanaa miti. Hujii qabde irra cichii xumuri waan qabde. Wanni sadeen kun hoggaa walitti dhufe milkii namaa fida. Hadiisa kana keessatti qaacidaa nooraaniyyaa min jawaamici kalimi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam hawat sa'aadata duniyaa wal aakhira. Dhaamsa gabaabaadhaan ergaa geessuu, dhaamsa gabaabaadhaan dhaamsa jecha gabaabaadhaan dhaamsa nama biraan ga'uu, dhaamsa bal'aa dabarsuu Rabbiin Nabi Muhammadiif kenne sallallahu alayhi wa sallam. Jechi sadeen kun milkii duniyaa fi aakhiraa uf keessaa qaba. والنجاح ووسائله في عبارة بسيطة وكلمات موجزة اختصرت المحاضرات والمؤلفات. Waan silaa kitaaba dheeraatti kataban, waan silaa muhaadaraa guyyaa meeqatti godhan, nabiin jecha gabaabaa keessatti dhaamsa godhan sallallahu alaihi wasallam. Haalli kuni haala Rabbiin nabii keenya Muhammadiif kenne. Ihris alaa maa yanfa'uk shaxru sa'aadati wa baabuha. Hulaa milkii, cinaa milkiidha. Ihris alaa maa yanfa'uka, waan barbaaddurraa cinaa milkiidha argatte. Cinaa hafe sii hafe tattaaffii goote. Cinaa milkii argatte. Hulaa milkii irra dhufte. Ihris alaa maa yanfa'uk, hulaa milkii gubbaa jirti. Fa'alaa qadri inshigaali mar'i, haguma namni lubbuu ufitti heewasu, hanguma ufitti xiyyeeffatu, namtichi boqannaa sammuu argata, boqannaa qalbii argata. Hanguma ufirra xiyyeeffatu, hanguma waan ufitti xiyyeeffatu, waan namaa dhiisee ta ufitti xiyyeeffatu, milkii argata. Islaamummallee ni tolti, iimaanni isallee ni bareeda, dilii isaa, rakkoo ufiisii fi hanqina ufii arga. Wa aslaha shu'uunahu, uf tolche. Fakaana calaa nafsihi raqiiban wa li'acmaalihi hasiiba. Hanguma ufirra xiyyeeffatu namni hujii ufii eegee ruuhii ufii eega. Min husni islaami ilmar'i tarkuhu maa laa ya'niih. Islaamummaan namaa wayta bareedde, islaamummaan namaa barakaa argatte, islaamummaan namaa tolte, islaamummaan namaa wayta dhama qabaatte, wanni beekaniin waan faayidaa hin qabne dhiisa namtichi sun. Waan isan fayyanne irraa guddata. Rakkoon qabu beekuu dandeessa atilleen, abballeen uf beeka, atilleen beekuu dandeessa. Nama waan faayidaa hin qabnetti, jecha faayidaa hin qabne, gocha faayidaa hin qabne, adeemsa faayidaa hin qabne, saahibummaa faayidaa hin qabne. Kanarraa namtichi wayta qulqullaa'u, waan isa fayyadu irratti xiyyeeffatuu ka'e, islaamummaan nama kanaa wayyooyte jechuu nama agarsiisa. Namtichi kun islaamummaan isaa dhama godhatte, ruuhii godhatte jechuu nama agarsiisa. Wa'ala didd, faallan kanaa immoo hogga namni namumarra xiyyeeffate, eybii namarra xiyyeeffate, nama komatuun dalagaa isaa taate, namuma jala qotuun dalagaa isaa taate, hamtuma namaa haadhuun hujii isaa taate, hamtuu namaa mul'isuu qofti dalagaa isaa taate, taa'uus ka'uus waan biroo hin qabu tana malee. Gaafa faallaa kana eege, fagoo fi dhihoo jala seene, oduu guuruu seene, oduu funaanuu seene, jabeenyi isaa laafaa dhufe. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa barakaa si keessaa fuudha. Laafinaa si dhufa, laafina qalbii si dhufa, murannoo dhabda. Waan silaatti xiyyeeffatan hundi zeeroo si harkaa ta'ee, waan faayidaa hin qabne qofaatu hojii tee ta'a. Yeroo qabdu hunda wanni ati irra fixxu waan faayidaa hin qabne ta'a. Wa takhriqu al-muru'a, waan kabajaa namaa tuqu, waan safuu ummataa balleessu kanaatu amala kee ta'a, kanaa hojii tee ta'a. Ijumaan si arguun namni waan ati taate si beeka. Ijumaan si arguun badiin sun sirraa mul'atti. Hamtuu namaa dhiisanii ta ofirra xiyyeeffatan. Nama muka guddaa ija isaa keessa jiru agarreetu bocoocoo ija namaa argaa jira. Inni immoo qarxafaa muka hangana ga'u ija isaa keessa jira san hin argu. Bocoocoo ija namaa arka jira. Li'annahu ijji hoggaa badde akkas. Ta ufii tokkollee itti hin gufattu. Ta namaa. Akka isin gootu isiitu beeka. Ihris alaa maa yanfa'uk taqtadi jalada wal jidda wal amala wal kad. Ihris alaa maa yanfa'uka jechuun jabeenya agarsiif, jabaadhu, muradhu, hujii cimsi jechuu ta'e. Hifannoota irraa fagaadhu, uf buuda deebi'uu irraa fagaadhu. Wataqtadi sa'ya limacaali al-umuur, waan gararree qabadhu, waan irraa olitti yaaddawu, waan xixiqqoo keessatti yeroo teen fixin, waan faayidaa hin qabnetti yeroo hin fixin, waan olaanu barbaade, barnoota irraa ka olaanu, hujii irraa ta olaanu, jiruu irraa ta olaantu, waan ol'aantu irratti yeroo kan kee fixi. Haala babbareedaa, haala bareedaa oomishuuf, haala nama bareedaa taatee, nama galmeessaa saafii, nama galmeessaa qulqulluu. Qad aflaha man zakkaahaa wa qad khaaba man dassaahaa. Nama ruuhii isaa tolche ta'i. Ruuhii teetirra xiyyeeffadhu. Cancala irraa baafnee ruuhii akkanuma gallakkifnee qabaniituu milkaa'uun ni jabaata. Gallakkiftee milkaa'uun ammoo hedduu nama sodaachisaa beeka. Waan bareedaa qabadhu. Wa afdalil ibaadaat ihris alaa maa yanfa'u jechuun ibaadaa irra bareedduu ibaadaa. Ibaadanuu walii lama. Wayita isiin wal qabdeewu tarra caaltu filadhu. Waan sunnaa laalchisu kee karra bu'aa qabu filadhu. Ihris alaa maa yanfa'u. Ightinaamu al-a'maar, umrii tee saammadhu. Viizaa akkatti si himuun na dhibe. Namni viizaan biyya takka taa'u viizaa baatii 3 ka baatii 6, baatii 3 keessatti haajaa isaa fixatuu qaba. Baatiin 3 yoo geessanii baya namtichi kun biyya kanarraa. Biyyi gariin viizaa namaan dabaltullee hanga biyya san bultuutu jira. Hanga sii kennan sanitti daftee odoo yeroo tantee bilaashitti hin gubne, waan laaluu qabdu laaltee, waan godhuu qabdu gootee, baatiin sadeen sun osoo hin geenye bahuudhaaf of qopheessuu qabda. Gandi amma irra qubanne duniyaan akkas. Umrii tee saammadhu. Wa i'maaril awqaat, yeroo tee bareechi. Yeroon tee waan hamtuun akka hin dabarre. Yeroon tun khazaa'ina jedhan. Yeroon sanduuqa jedhan. San meeshaa waggaa hidhan boondaan guutamee hidhame uf duuba dabarsanii haarawa afatan. Yeroon akkas hidhamee dabra. Waan hidhamee dabre san keessatti maaltu sii dabree? Qaceellotti beekuu si barbaachisa. Maali wanni na jalaa dabraa jiru kun? Wanni narraa galmaawaa jiru kuni maali? Guyyaa tokko waan kana irra deebi'een hin gaafatamaa jechullee itti yaaduu qabda. Guyyaa tokko dila waan narraa barreeffamee kun guyyaa tokko ittiin gaafatamamu akkamillee yaaduu qabda. Bareechii deemi. Darsa guurrattee hin deemin. Waan karatti si qabu guurtee hin deemin. Waan seera dhablee seer dhablee guurtee asirraa hin deemin. Yeroo Naayiroobii irraa baate biyya takka deemuudhaaf guyyaa carraa argatte. Miskiina wallah. Carraa duraan hin qabdu jechuu beeki. Hogguma amma asirraa deemu argatte, carraa argatte jechuudha. Carraa malee si uume. Atii carraa hin qabne duniyaa irra si fide. Waan diraaga jaan, waan hashiisha jaan hunda meeshaa teetirraa qulqulleessitee meeshaa saafii kaayatte. Maaliif jumruukis hin dabarsu? Jumruukis hin dabarsu. Sin dabarsuu miti, rakkoo biroo si dhufaa. Tolchitee meeshaa tee. Waan xiqqoo yaa'ii qabullee hin danda'u narraa dhiisaa, hulbataa fi maarroo kanallee waan guguduunfitan kan dhiisaa narraa yaa'ii hin danda'u jettee meeshaa saafii gootee deemte jumruuka nagaan dabruudha. Gaafa duutee gama fuula Rabbiitti deemtu immoo akkamittiin karaa san dabraa takkaatti hin yaadne. Kanumaan walirra tuule yakka xiqqaa, yakka guddaa, haqa namaa, haqa Rabbii hunda walirra tuullee akkanuma fe'annee jumruuka dhufne akka itti dabran nama dhibatu. Masii galaa akka itti dabran nama dhiba. Yeroo fayyadadhu. Afaman yamshii mukibban alaa wajhii ahdaa amman yamshii sawiyyan alaa siraaxin mustaqiim, ifa gubbaa jira. Nama karaan itti cufamee miti. Fuulli durrillee nuu ifaadha. Barnoota irraa qabna. Gara deemnu beeyna. Waan hojjennu beeyna. Akka shari'atti akkasii beek. Wahadeeynaahu najdeyn. Wanni takka ta namarra wal fakkaatte hin jiru. Shari'aan bayaan. Guyyaa adii. Waan godhuu hin qabnu. Waan godhuu qabnu. Gara deemuu qabnu. Eenyu wajji deemuu qabnu. Akkamitti deemuu qabnu. Hundi isaa adiidha. Gama kanaan yaa'ii hin qabnu. Nama hedduu jira ka gara deemu wallaale. Nama hedduu jira ka waan gabbaru keessatti shakke. Nama hedduu jira ka uf dura isaa sodaate. Oduma hojjatuu sodaata. Diin waastinnaa qabu kan wabii qabuutu harka keenya jira. Jabaadha kana agarsiisa. وقاعدة احرص على ما ينفعك تذكير بأن الحياة قصيرة شباب يعقبه الهرم. احرص على ما ينفعك jechuun ilma namaa yaadachiisu, jiruun duniyaa gabaabdu jechuu namaa himuudha. Dafii filadhu, waan godhuu qabdu godhi, uf qopheessi, dabarsi dafii. Jiruun gabaabdu, dardarummaa dullumaa booda jira, fayyaa dhukkubaa booda jira, nagaya dhabuu booda jira, duruma hiyyumaa booda jira, milkii hasaaraa jira. Abadan duniyaa gubbatti wanni takka ta dawaamtu hin jirtu. Carraa argattetti fayyadadhu. Carraan bilaashii akkas hin dabarre. Carraa harka kan kee jirutti fayyadadhu. والعاقل من يعد الزاد لسفر أكيد. Namni aqlii qabu imalarraa hafiinsi hin jirre saniif nama sinqii qopheeffatu. Guyyaa dhihoo ta'e ha fagoon ta'in. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. Isaan fagotti ilaalan, nuti immoo dhihoo ta'uu agarra jee Rabbi سبحانه وتعالى. Waa hunda waan akhiraa wajji wal qabatu fageessinee ilaala, isin ammoo nu wajji jirti. يقول الله تبارك وتعالى: ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Namuu ajala qaba. Ajalli isaa wayta dhufe sakandii takkallee boodan aanu, sagantii takkallee duran dabru. Waan dogoggoraa fi haxaan jiruu miti. Hamma fedhe waywaatullee dabruu hin dandeessu. Yeroo siiknetti fayyadadhu. احرص على ما ينفعك kana nama agarsiisa. احرص على ما ينفعك تقتضي أن يشتغل المرء بالمرابح القيمة. Waan si fayyadu irratti hojjedhu, waan gatii qabu irratti xiyyeeffadhu, hujii bareedduu faayidaan si booda haftullee keessa godhi. Waan hoggaa asirraa deemte faayidaan si booda haftullee keessa godhadhu, ashaaraa hambisi. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. Ashaaraa kaayan ga Naayiroobii jiru. Ashaaraa sharriin kaayin, gurubbii balaan kaayin, gurubbii sharriin uumin. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Tuuta takka ta walit gorte, mataa wal jala keessa wajji buna dhuyte, wajji waan san goote, masigalee waa hunda goote, wajji jiraate. لا خير فيهم, khayriin takka keessan jirtu jedham, إلا من أمر بمعروف, yoo teeysoon sun teeysoo khayrii wal ajajan taate, hamturraa wal dhoorgan taate, wanni Rabbi keessa dubbatamtu taate, salawaanni keessa jiraate, zikriin keessa jiraate, maasha Allah, teessoo bareedduu yoonkaan teessoo Rabbi bira irraa gaafataman. Namni bakka takka taa'e salawaata tokko hin buusin, zikrii takka hin buusin, Rabbi yaadatiin fixatee adda ka'e, akka nama raqa sareerraa ka'e, harreerraa ka'eeti jedhe Nabi صلى الله عليه وسلم. Harree raqa nyaate, harree dhufii odoo deemtuu haraami eega raqa taate yoo fokkina laaliya. Nama raqa harreerra marsee nyaatee quufee kuullafee qoroo qoqoree adda ka'e jee. Bakka teessu laalladhu, gajala laalladhu, nama wajji teessu laalladhu, bakka teessu laalladhu, nama wajji teessu laalladhu. Namtichi nama wajji taa'uun madaalama, nama saahibuun madaalamtaati. Hanga feete uf hin cinqin, uf hin cinqin. Ati nama nagaya otoo taate nama nagaya hin qabne wajjin teessu. Nama nagaya hin qabne wajji taa'uun kee rakkoo qabda jechuu garsiisa. Xabi'aa namaa keessa wahiitu jira, wanni wal harkisu. Yoo wanni na keessa jiru kun namtichi san keessa jiraate malee wajji taa'uu hin dandeessu. Iza waan namtichi sun qabu santu xiqqoo si keessa jiraate, santu gamas si harkise malee abadan silaan harkifatu. Lakki, ani bar saahibumaa ijoollee gandaati, wajji guddanne, biyyaa isi wajji dhufne malee, ani bar hogga azaanan faa ka'eetuman biraa deema. Hin deemin, ni kijibdan, deemin. Wanni deemtu hin jirtu, ni sobda. Wayiitu walitti isin hidhee jira, ati hin agarre malee wayii walii isin hidhee jira. Siifi namticha kana waan tokkootu ka walii hidhee jira, atillee hin beektu. Waan sana maagneeta wayiitu jira ka gamas si harkisu jira. Qulqullaa'u irraa bakka malee hin taa'in, magaalaa malee hin dhaabbatin. Yoo jiruu fi duniyatti. Milkii barbaadda. Wa idhaa akafa xaalib ihris alaa maa yanfa'uk tuwajjihu xaaqaat. Waan nama fayyadu irratti xiyyeeffatuun humna namaa karaa gaariitti akka ba'u namaa gooti. Humni bilaashii dhumuun gaarii miti obboleessoo. Hogga Nabiin ihris alaa maa yanfa'uka ji'u, humni teetuun waan ar'at yoo waa ar'a yoo waa boru si fayyadu irratti akka baatu. San nu qakeetu waan bu'aa qabu. Watuurisul hayaata baraka, jiruu namaa barakaatu itti dhufa. Hoggaa jiruu tee hujirratti hiikkatuu eegalte, jiruu tee jiruu barakaa Rabbi sii godha. Barataan wayta barnoota isarratti xiyyeeffatu, qu'atu, qaaxiraawu, booddee maal argata? Qabxii bareedduu argata. Masii galaa? Qu'atee, laffa'ee, ifaaje. Bu'aan ifaajee isaa qabxii bareedduu argatee gama fuula duraa siquu, gama guddinaa deemuudha. Nama barnoota keessa ol guddateetu hojii guddoo argata. Namni kursii barnoota irraa ka'a. Guddinni namaa kursii tana irraa ka'a. Kursuma tanarra namni hin taa'in kursii san irra hin taa'u. Miskiin amma kan cinqi. Nama kursii mana barnoota irraa hin taa'intu kursii san irra taa'u deema. Namni kursii mana barnoota irra hin taa'in isaa bala. Isinuma kana dadhabne amma ka kursii ol aantu san kajeelu hoggaa takka bunarra buuse. Bakka sanii nama fedhe gurra qabee gad darbee achirra taa'uu fedha. Dura kursii barnoota irra teessee ati. Egaa wanni kun karaarra deeman qaba. Dura kursii tanarra teessee. Kursiin guddinaa ta mana barnootaa tana. Kursiin guddinaa tana. Nama teessumti isaa tole, saahibummaan isaa tole, barnoonni isaa tole, fuulli isaa dura ni tola inshaallah. Barataan akkas ta'a. Namtichi hojjatu, hojjataan tokko hoggaa hojiirra xiyyeeffatee hojii bareeche. Hojjataan tokko hojjataa mootummaatis haa ta'u, hojjataa kaampaaniitis haa ta'u, hojjataan tokko hojii hojjatu itti kennamte wayita bareechee akka gaarii dalage, hujii inni bareeche sanirraa hawaasatu milkaawa, biyyaatu misooma, hujii ummataatu tola, bu'aan sun ilaa gandatti nama dhaqqaba. Naggaadeen wayta hujii isaa bareeche, halaaliin naggade, haraamirraa fagaate, akka gaarii ifaaje, halkanii guyyaa ifaaje, bu'aan inni booda ittiin galu tirfii bareeddii argata. Tirfii bareedduu argata. Qotee bulaan wayta qote, haramee tolche, dikee itti godhe, bareeche, milkiin isaa oomisha bareedaadha. Ihris alaa maa yanfa'uk jechuun kana hunda of keessaa qaba. Dubartiin takka wayta xiyyeeffatte mana sirratti, ilmaan sirratti xiyyeeffatte, ilmaan guddisuudhaaf xiyyeeffatte, irra caalaan waan isiin biyya isiitii kafaltu, irra caalaan waan isiin ummata isiitii kafaltu, ilmoo takka ta ayaa qabdu ummataaf as baafte. Aghlaa maa tamlik. Galata biyya isii, galata ummata isii kafalte. Mucaa tokko, intala takka ta barakaa qabdu, ta beekomsa qabdu ummataaf kennite. Galanni galata biyyaa, galata ummataa tahe jechuudha. Ihris alaa maa yanfa'uk taqtadii mujaalasata saalihiin wa musaahabata naafi'iin. Ihris alaa maa yanfa'uk, waan si fayyadu irratti xiyyeeffadhu jechuun kun tuuta gaarii saahibi, nama nagayaa saahibi, nama waan guddinaa yaadu saahibi, nama huurkee huurkaa isaa nyaatu ka guddina yaadu saahibi. Nama faayidaa hin qabne hin saahibiin. Warra jiruu duniyarraa odo fayyaa qabuu taa'e, odo fayyaa qabuu harka isaa dachaase jirurraa. Halkanra ganama rafee halkan ka'e, yoo fedhe halkan rafee guyyaa ka'e. Jiruu isaa keessa waanuma takka ta ijatti qabate qofa eeguudhaaf zamana guddaa kana akkanatti bilaash godhe. Tuuta akkanaa wajjin taa'in. Wassaahibu saahib. Saahibni nama harkisa. Odoo ati hin beeyne saahibni si harkisa. Qaala Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa hikaayatan ahli nnaar famaa lanaa min shaafi'iina walaa sadiiqin hamiim. Qaala Qataada ya'lamuuna wallaah anna as-siddiiqa idhaa kaana saalihan nafa'a. Namni gaariin si fayyada. Ar'allee si fayyada, borullee si fayyada. Yoo dogoggorte siif sirreessa. Yoo yaadatte si yaadachiisa. Yoo dagatte si yaadachiisa. Yoo immoo yaadattee irra jiraatte irra si jabeessa. Fayyadaa, qara'a, hojjadhaa. Hujii ijoollee hedduu magaalaa keessa arge. Magaalaa tana keessa jira. Suuq badaratee. Ee miskiina wallah. Suuq badaratee ni beekta. Dukkaana qomarraa. Bakka tanaa ka'ii as hin taa'inii hin barbaachisu. Qomateetu dukkaana keeti. Ka karameellaa gurguruu fi ka bishaan illee nuu kennite ijoolleen magaalatti. Hodhaa bishaan dhugaa nuun jedhan ka bishaan gurgurus ni jira. Argee beeki magaalatti. Kana nama jechuun du'aayii godheef harka Rabbi dura qabee yaa Rabbi. Aboo bishaan gurguruu jirtaa mii mucaa? Ee guyyaa tokko warshaa bishaanii ka maqaa kee qabu. Duniyaa tanarratti Rabbi si haa agarsiisu jeen. Hojjadhaa deemaa magaalaa keessa. Akka jarri asii isin gorsu, warri khutbaa qaru, warri waa gorsu, Shee Anwaar faan kallattii san jala deemaa. Teessanii mana hin oolinaa. Mana ooluun lubbuu nama ajjeefti. Mana ooluun ruuhii nama ajjeefti. Hamilee hujii si keessatti ajjeefti. Deemii gali akkanumatti. Dullatii takkaa ture jee biyya Arabaa namtichi tokko. Achi qara'ee ture sheekha. Ganamuu gaazexaa bitaniif. Gaazexaa naa bitaa jette. Maal goota gaazexaa? Halli yaa awlaad nattasilu bilcaalam jette jedhan. Mee dhaappaa yaa ilmaan kiyya waan duniyaan keessa bulle laallaa jette jedhan. Dullattii beekte dhaammatte ganamuu gaazexaa manzara jalliftee gaazexaa qaraate. Maal goota ayyu guddoo? Kalli nattasil bilcaalam jette. Mee aalamaan takkittii walitti hiriirraa jette. Warra hujii wallaale ka hujii irrattuu hin dhalatin taa'ee nyaatuu qofa bare mootummaan biyya takkaa manaa gayyaafti. Nam tokko ka mana oolu damooza akka hin arganne. Akkanuma deemee gaazexallee qara'ee haa galu jechuudha. Mana tattaa'an oolina Rabbi sodaadhu dardarri bareedaan kun. Mana taa'aan oolina. Mana taa'aan oolina. Akkan akkana goggoydee taa'aa bultee Ni beektaa? Nama gowwomsitu barbaaddadhu. Qubni kuni si hadooda yoo fedhe. Waan wayiin kokorsanii jiraata kokorsanii san barbaaddadhu hadaraa qubni akka baariisee wanni isin tu'ine hadaraa. Oowwi sun oowwi mobaayilaa sun quba akkas irratti hin ajjeesu. Guyyuu halkan rabbii guyyuu haarawu namtichaan raaga dhaqee jedhan. Aboo wanni ati isiin dhiifne ta isiin sin dhiifne maali jeen namtichi hoggaraa. Himuu hin dandeenye beektu. Waan takkaa jira ta atis dhiisuu hin dandeenye ta isiinis sin dhiifne maali wanni sun abbaa jeen jee bar karaa gujjee beektu. Amma hin beektanii isin waan isiin isin hin dhiifne isinis hin dhiifne. Guyyaa tokko bakka internetni hin jirre daqiiqaa 2 ni teessaa? Mee haqquma Rabbii san deebisaa uf keessa kenni anaan kennin. Daqiiquma 2 sa'aa 2 Internetni bakka hin jirre ni teessa? Hin teessu. Bakka Qur'aanni hin jirre yoo ama 12 illee ni teessa. Nee miskiina wallah amma sii gala. Bakka Qur'aanni hin jirre ama 12 illee ni teessa. Waan yeroo namaa gatu, waan lubbuu namaa ajjeesu, waan ruuhii namaa ajjeesu, waan hamilee namaa cabsurraa fagaadha. Inna qaacidata ihris alaa maa yanfa'uk taqtadii an yasrifa almar'u juhdahu waan si fayyadurra gabaabbadhu jechuun namtichi tattaaffii isaa waan guddoo barbaadu irratti haa xiyyeeffatu. Yaa obboleessoo waan xixiqqoo bakka xixiqqoo namni itti hedduu bakka darree namaa itti heddummaatu bakka qaalii namni hin jiru. Laali hoggaa barnoota keeji irraa kaasi 6 7 8 namni akka biyyee kana fakkaata oluma oof lakkuma ol deemtuun namni xiqqaata lakkuma yuunivarsiitii dhaqxuun namni xiqqaata lakkuma digirii maastaratti ol kuttuun nama sadii nama kudhanii deebitan bakka darree namaa itti heddummaata bakka faayidaa hin qabne akkuma kan tiitisatti namni irraa gooyamu bakka cimtuu immoo namni ittiin sakkata maaliif nama waan ol aanaa barbaadutu sakkee namni waan rakishaa fedhe watawadduuna anna gayra zaati shawkati takuunu lakum isin wanni feetan wanni laaftutti argatan isinii ta'uu feetan irdaataa yoo jedhan salfii dhufa namni hujii jira yoo jedhan irraa hafan. Waan jabdurra yeroo fixi. Waan laafturraa fagaadhu. Waan faayidaa hin qabne irraa fakaadhu. Wayatajannabu almujaadalaat mormii faayidaa hin qabne. Almu'minu ma'muurun bil'icraadi anil baxxaaliin warra hujii hin qabne. Warra waan biroo hujii godhate. Walahum a'maalun min duuni dhaalik. Warra akkanarraa fagaadhaa jedhu. Khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin. Nama yeroo qisaasu, humna isaa qisaasu, sammuu isaa qisaasu wajjin taa'in. Wajjin taa'in sammuu si bada. Wajjin taa'in. Wa idhaa khaaxabahumul jaahiluuna qaaluu salaama. Ihris alaa maa yanfa'uk taqtadii tartiibal owlawiyyaat. Dubbii teenyallee tartiibaan kaatu tarra yaachiftuu ta lubbuutii fi ta afattuu fi tan afannee jira. Ta afattu ta abattu. Tartiibaan kaayadhu hujiin heddu wal rakkiftuun ijoo dubbii ijoo keessaa fuudhu. Waan yoo isii dhabde fashaltu, waan yoo isii dhabde khasaartu keessaa fuudhii tarra caaltu xiyyeeffadhu. Kallaa bal tuhibbuuna al-caajila wa tadharuuna al-aakhira. Isin waan xixiqqoo irra xiyyeeffattanii waan guddoo dhiiftan. Akkana nuun jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Buleeyyan Islaamaa, torbee dabree hawaasni keenya magaalaa Naayiroobii ka jiru eeyba jabduu madrasaa Abuubakarii fi markaza Abii Bakar geggeessan. Eeyba ajaa'ibaa, qophii ajaa'ibaa ta eeyba madrasaan fakkaanne. Afaanumaa fi wanni kaayame akkas ta'u malee hujiin bakka sanii agarre. Hujii abdii namatti horu. Ilmaan keenya irratti wanni agarre, ilmaan xixiqqa irratti wanni agarre. Waan inni asirra dhaabbadhee amma isinirra qara'u kana ijoolleen madraka sanirra nurra qaraate. Min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa ya'niihi nuun jette ijoolleen achitti. Qaraatii Qur'aanaa, Qur'aana tajwiida bareechanii qara'u, qaraatii tawhiida, tafsiira Qur'aanaa, fiqhii, siiraa Nabi Muhammadii fi sallallahu alaihi wasallam irraa hafaa ilmiidha waan adda addaa afaan biyya tanaatis ta'ee, afaan Ingilishis ta'ee, afaan Arabaatis ta'ee hunda waltajjii takka gubbatti agarre. Namni achi jiru kun numa jirtan na fakkaata, yoo qaama achi teessanii qalbiin bakka biroo jiraattan malee. Wanni bareedan sun hawaasuma akka keessanitti biyyarraa dhufu Naayiroobii qubatee bikka biroo dabruu deema. Ustaazota, sheekota warra dura biyya tana dhufee waan kana karaa godhe sanirraa warra dhaale ka akkuma keessanitti taa'ee carraa eeggatu jiruutu ijoollee san nu garsiisee waan san irratti ifaaje. Naafi ati wajji waan san gargaaruu dhiisi, waan sanilleef gatii kennuu hin dandeenye. Nama waan san hojjetelleef gatii kennuu hin dandeenye. Kabajaa kennuu hin dandeenye. Galatoomallee jechuu hin dandeenye. Guyyaa tokko warri Naayiroobii jirtan ustaazan walii qabaa, thank you jaan. Goggoydaniitu biyya tanarraa yaa'inaa. Galatoomaa, ilmaan shahaadaa nu barsiiftan. Nullee waa nu barsiiftan. Ja'aadha, galatoomaa ja'a. Ja'aan mee walii qaba hin duutani. Beekamtii kennaaf. Ifaajee san warra dirqama Rabbii ofirratti beeku. Dirqama ummata ofii ofirratti beeku. Maaltu isaan rakkise yoo dhiisan? Akkuma amma nuti jiraannu kana jiraata. Yoo dalagatanii jiraata. Yoo waan firri isaanii erguuf xixiqqeeffatanii taa'an. Usanii akkuma nama tokko gabbahanii galan. Maal numan ta'u? Godhuu ni danda'anii beeku. Laakiin akkas hin goone. Itti gaafatama ummataa narra jira. Itti gaafatama Rabbiitu narra jira. Waan hin beekun hawaasa kiyya fayyaduun qaba jedhanii irra xiyyeeffatan. Abboonni irra xiyyeeffatan. Haadhoowwan irra xiyyeeffatan. Wareegama kafalan. Ijoolleen abbaan dubbanne haadha dubbatte achitti. Kijibni haraama. Lakkii annin jiraa maaliifin hafee yoo jette siitu itti karaakkara. Ijoollee eenyu isinirra laffee jennaan ummaa teenya jedhe. Eenyu qaraatii isin geesse? Ummaa teenya. Hundi akkas jette ijoolleen. Abbaa ni qabdi moo qabdi ijoolleen sun? Asii amma dubbii. Abbaa qabdi moo haati kophuma ijoollee biyyarraa guurtee dhufteen abbaa achi dhiiftee? Maaltu dalage an kana? Hujii manaa sii haa ta'u. Joolleen ar'umaawuu sarararraa si baaftee jirti. Akka abbaan qooda tokko as keessaa hin qabne jette ijoolleen. Booda guyyaa qiyaamaa gaafa haatii galata fuute, anis wajjuman jiru yoo jette, an akka ati itti karaakartu siitu beeka. Ammarraa of qopheessi. Ammarraa of qopheessi. Haalli sun bareedan sun, wanni bareedan achi garre sun itti fufuudhaaf maal godhuu nu feesi? Isin hundi waan kanarra wal sharrakaa. Ta sheekkotiitii miti tun. Ta warra da'awaa godhee fi qaraasisuu qofaami. Wanni kun waan ummataati. Tokko tokko nama muslima ta'e, namni keenya ka magaalaa tana jiru, mana barnoota madrasaa Abii Bakarii fi markaza Abii Bakar kuni yoo akkam ta'e itti fufa jechuun nu yaachisuu qaba. Odoo amma wanni kun hin jiraanne, ijoolleen teenya tun akkam taate? Ijoollee akkam fuunee biyya faranjiitti hin deemu jiru? Ijoollee shahaadallee hin beekne hin deemu teenya beeku. Yoo akkam ta'e manni kun itti fufaan dhaloota ganaa godaansi citutti hin jiru. Namni yoo guyyaa tokkotti ka'arra jiru kanallee fe'an, odoo torbaan tokko hin geenye guutti bakki tun. Li'annahu warri sunuu ni milkaawe, harree isaan madha carraa wahii takka baname jedhanii qilleensa tokko jira, waan kanaa afuufaa rabboo tokkichaa beeka. Wanni kun waan citaatiimi. Akkam goonee madrasaan kun itti fufa jechuu irratti haa wal gargaaru. Wata'aawanuu ala albirri wattaqwaa walaa ta'aawanuu ala al-ithmi wal udwaan. Kottaa karaa isinillee. Isinilleen kottaa masgida, kottaa darsii irraa qooda fudhadhaa. Yaa obboleeyso, wayiifin siin jee, darsii irraa qooda fudhadhu. Ani bakka ati itti deemtuun beeka. Fuula dura keetiin beeka. Biyya ati itti deemtu beeka, takka takkatti biyya ati itti deemtu. Waan isiin taate. Waan si mudachuu taa'ullee ni argata. Lakki, ani wanni hin barbaadu jiruu tiyya xiqqoo ofirraa jirjiiree mana wayyaa tokko keessa jiraadhee, yoo danda'e maatii tiyya gargaaree, duniyaa tanarra hangan jiru buttuuree, gaafan du'e haa sun tuuruu yoo jette, karaan banaadha. Karaan banaadha. Lakki, Rabbillee hin dhabu, diinillee hin dhabu, islaamummaa tiyyallee hin dhabu, mana lachuttuu milkaa'uu barbaada. Ta duniyaa qofan barbaadu. Ganda lachuttuu milkaa'uun barbaada yoo jette, amma gedhee karaan milkiidhaa mana kana dura. Gonni dheefaa masgiidaa, koottaa seenaa duraanii. Bakka kana seeni. Uf qopheessi. Qophaawi. Bakka itti deemtuuf qophaawi. Nin beeka. Islaamummaan fedhu waan jette. Yoo laaftutti argatte feeta malee islaamummaan fedhu hin jettu. Nin beeka ani. Ammoo laaftuun hin jirtu. Wanni laaftutti argatan miskiinummaa qofa. Miskiinummaa argatuuf usiituma taa'e. Salaamtallee isin hin jettu, siif dhufti. Wanni faayidaa qabdu hundi immoo ifaajee barbaada. Madrasaa kana namni maallaqa qabdan maallaqaan gargaara. Waanuma ufii qabdurraa murii, madrasaan kun haa bira dhaabbatu. Hasan hin qabne beekumsa qabdu, beekumsa qabduun gargaara. Namni as keessa namni waa barsiisuu danda'u hin jiru, as keessa nama dila kana keessa hin jiru. Namni kun hundi wallaalumaa dhufe as. Namni waa barsiisuu danda'u hin jiru. Tola hojii tola ooltummaa dhufee peredii takka fudhatee gargaaruu namni danda'u hin jiru as keessa. Maal balaa maaltu nutti bu'e? Nama tokko biyya Kanaadaa jira, maqaa isaa himuun fedhu. Guyyaa ijoolleen sabtii fi alhada bakka qaraatii dhuftu isaa dura dhufu. Hin qaraasisu inni. Ijoollee qindeessa, asuma dhaabbatee kaan achi teessee, kaan gamana qabee, kaan gamana qabee, hanga ustaazni qaraasisee fixee bahu achi dhaabbatee ficcisiisee baya inninis. Guyyuu akkas. Hin qaraasisu. Naafi ati hammanallee godhuu dadhabne. Beekumsa qabnu gumaachuu odoo hin ta'in wayillee qindeessuu dadhabne. Mana kana wajjin qabnee akka inni ce'u, masgiinni tokkichi kun bakka nuti chaarjii irraa fudhannu. Bakka nuti iimaana keenya itti jabeessinu bakkee takkittiin tun. Kun akka isin jalan dabarre. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج همنا وغمنا وعنا وعن جميع المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج هم المهمومين ونكس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.